Gooftaatti kan jaallatamtan obboloonni koo fayyaa keessanii naguma akkam eenyutu bade mata duree jedhu irratti waasnitti dubbachuu barbaada. Eenyutu bade eenyutu jira? Eenyutu mana Waaqayyoo keessaa bade? Eenyutu mana Waaqayyoo keessa jira? Eenyutu bade? Waa'ee baduu kana macaafi qulqulluun bal'isee nutti dubbata. Keessumatti immoo Luqaas boqonnaa 15 waa'ee isa badee warra badanii sadanii bal'isee nutti dubbata. Fakkeenya kana sadan kan nuuf kenne Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Amma kutaa kana keessatti boqonnaa tokko qabdanii olaaltanii hoolaa badee agartu. Lammaffaan callee gati jabeessa badee agartu. Sadaffaan mucaa quxisuu badee agartu. Eenyutu bade? Jarri kun waan addaan baanidha. Badiisi isaanii beekamaadha. Hoolaan bakkeetti bade, daggala keessatti bade. Calleen mana keessatti bade. Mucaan manaa bahee bade. Eenyutu bade? Amma gara isaa namaattanis hin fida, fakkeenya Yesuus Kiristoos jedhe sanattis hin fida. Mucaa isa manaa bahee badetu bade moo hangafa isa manatti hafeetu bade? Eenyutu bade? Anaaf hundumtuu badaniiru. Fakkeenya kana keessatti akka jedhamu sadii duwwaa miti. Waan bade afuran laala'an. Hoolaa, callee gati jabeessa, mucaa quxisuu, mucaa hangafti badaniiru. Akkamitti badaniiru naaf? Maaliif Yesuus Kiristoos fakkeenya kana fudhate? Fakkeenyi kun maal ibsa? Yesuus Kiristoos fakkeenya kanaan kan inni dubbachuu barbaade qaama lamadha. Waa'ee qaama lama haasa'uu barbaada. Amma Luqaas boqonnaa 15 irratti innoo warra qaraxxootaa wajjin oolaa, qaraxxuu wajjin oolannoo ittiin jedhan. Kanaafiyyuu inni ilma Waaqayyoodha jennee fudhachuu hin dandeenyudha. Gaaffii isaanii kanatu fakkeenya kana fide. Yesuus akka fakkeenya kana dubbatu godhe. Amma jarri akkas jedhanii dubbatan kun warra seera barsiisanidha. Warra dubbii Waaqayyoo barsiisanidha. Warra mana qulqullummaa, mana amantii yeroo sana geggeessanidha. Warra Fariisota, barreessitoota warra jedhaman sana isaanidha. Isaantu yaada kana kaafnaan amma warra badi, warra ormatti galan, kakuu Abrahaam diiganii warra ormatti galan, warra mootummaa Roomaa kana yaada isaa fudhatanii ormootaa wajjin walii galanii hojjetan yeroo sana Roomaa busha sababa ta'eef. Warra akka Maatewos faachi keessaa dhufan. Yesuus Kiristoos waa'ee kanaaf kana kaasee jechuudha. Amma jarri lamaanuu badaniiru. Isinuun jirtanii isa jedhu of keessaa qaba fakkeenyi kun. Akkamitti isa jedhuun isin ibsa. Amma mucaan hangafti boqonnaa 15 lakkoofsa 15 lakkoofsa 11 qabdanii dubbistanii mucaan inni quxisuun gaaffii dhiyeesse. Gaaffii inni dhiyeessee gaaffii mirgaa fakkaata. Akkuma isaa har'a waldaa keessatti baay'ee gaaffii mirgaa dubbii Waaqayyoo akka hin taane namoonni akka isaanii kan godhu kana jechuudha. Gaaffii mirgaa eeguu mucaan kun dhiyeesse maal jedhe mucaan? Waan naga'u naa kenni ittiin jedhe abbaa isaatiin. Gaaffii kana keessa wanti sirriin taane tokko qabeenyaa kana gaafachuun isarran turre, lammaffaan abbaa isaatti adda ba'uun isarran turre, sadaffaan waan shaakaleen beekne keessa of gashaa jira. Amma kana ilaaleera hangafti kun. Maaliif dheekkamuu dide? Maaliif gorsuu dide? Maa mucaa kana sirreessuu dadhabe? Innoo qaraxxootaa wajjin oolaa, warra qaraxxuu wajjin oolaa jedhanii warri dubbatan kuni warra qaraxxuu kana sirreessuudhaaf ammam dhama'an, ammam barbaadan. Hojiin kun kan isaaniin turre Yesuus Kiristoos ergama isa jalqabaa
isa Israa'el keessatti isaaniin erge warra duuka buutota erge mana Israa'el keessaa gara warra badanii deemaa jedhe. Gara warra badanii dhaqaa jedhe. Warra badan barbaadaa jedhe. Warra badan barbaaduun gahee hojii isaanii keessaa tokko hin turre. Gahee tajaajila isaanii keessaa tokko hin turre. Gurbaan hangafti kun kana nutti agarsiisaa jechuudha. Maaliif gorsuu dide? Maal eekkamuu dide? Maan hangafummaa isaatti fayyadamuu dide? Akkuma har'aa amantoonni waldaa kiristaanaa keessa jirtan dubbii Waaqayyoo barattanii qaama guutuu waldaa kiristaanaa taatan konfirmidi warri taatan jechuudha. Eessumattuu eessattuu taati. Yeroo dubbiin jallatu, yeroo dubbiin badu callumattanii kan ilaaltan jechuudha. Waa sirreessuun gahee keenya akka ta'e macaafi qulqulluun nu barsiisa. Hamaan eegguu ta'u hamaadhaan hamaa jechuu. Gaariin eegguu ta'u gaariidhaan gaariidha jechuu. Kun hojii keenya akka ta'eeti sagalee Waaqayyoo nu barsiisa. Amma Maatiyos boqonnaa 18 gubbaatti aboo waldaa kiristaanaatti kenname, amantootaa kenname. Yoo nam tokko balleessaatti argame akkatti callumanii dhiisin jedhu. Jalqaba gorsii, dabalii gorsii, hiriyyaa isaa biratti gorsii, gara warra waldaa geggeessanitti geessiidha. Waajjira keenya keessatti amma dubbin akka barbaadu guutuu callumannaa. Namoonni tokko tokko dubbachuun barbaadan. Warri tokko tokko dubbichi dogoggora akka ta'e beeku. Garuu dubbachuun barbaadan. Maaliif hin barbaadanii? Riskii isaa fudhachuun barbaadan. Achi as reakshinii isaa yookaan immoo hiikoo kanan godhiini yoo jettanii achis waan dhufu kana fudhachuudhaaf qophaa'ota miti. Dhugaasaa garuu beeku. Amma fakkeenyaaf Yohaannis Cuuphaanii namicha isa biyya bushuu sanaan gaafanni haadha manaa obboleessa isaadhaan fuudha jedhu hin morme. Yohaannis Cuuphaan hin morme. Biyya geggeessitaa dhalootaaf fakkeenya gadhee taataa kun siif hin ta'u jedhe. Amma gaafa akkas jedhu namichi calluma jedhee waan isa dhiisuuf jedhe miti. Itti gaafatamni kuni ansaa sababa ta'eef hawaasa sirreessuun eeguu namni mooraaliin isaa kufu dheekkamuun gahee isaa sababa ta'eef dubbate. Sababa dubbate sanaaf immoo gatii baaseera. Yesuus Kiristoos garuu namni akka Yohaannis Cuuphaan jiru dhugaa baheeraaf. Sababa yakka isaa fudhate tun ta'in sababa waan hamaa hawaasa keessa jiru mormee fudhate. Hawaasi tokko guni karaarraa kaata. Hawaasi tokko shaakala gara biraa keessa gunni galu. Nuuni warri wangeela barsiifne calluma jennee teenyee wajjiniin kofallaa yoo ta'e hojjetaa gaarii miti nuyi. Maatiyos 24 lakkoofsa 44 irraa kaatanii waa'ee namicha hamaa sana yoo gulaaltanii sooraa hamaa yookaan paasterii hamaa sana waa'ee isaa gulaaltanii warra dhugduu wajjin oolaadha. Warra machaanii wajjin machaa oolaadha. Itti gaafatamni isaa garuu hawaasa akka jijjiiruuf, sammuu namaa akka jijjiiruufidha. Yaada namaa, qalbii namaa akka jijjiiruufidha. Isin ifa biyya lafaati jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Kanaaf iyyuu goone namichi sun gahee isaa sana hin baane. Kanaaf hamaadha jedhame. Kutaa kana keessatti egaa yeroo baay'ee kan nuyi xiyyeeffannee lallaba keenya keessatti, barsiisa keenya keessatti finnu mucaasa qotisu kanaadha. Gurbaan hangafti kun badeera. Bade kanaafan jedhe. Lammaffaanii gurbaan hangafti kun waan inni godhe deebi'ee irra deebi'ee isinitti himuu barbaada. Gaafa mucaan kun qabeenyaa hirmaatu inni hirmaateera. Inni hirmaateera. Mana keessa jira malee kaaznaa qobaatti qaba abbaa isaarraa. Lamaan isaaniitu hirmaate. Hamboolti ta'ee bahee keessa kana keessaa seenaa kana keessa kan mucaa kanaati. Mucaa isa quxisuu jechuudha. Yeroo baay'ee kan boolti ta'ee bahu warra dhugan, warra machaan, warra sirban, warra bakkee kana keessatti ofiishaalee warra godhanidha. Warri dhoksinee ka hojjennu waa'een keenya baay'ee mul'atu. Baay'ee mul'atu. Waan dhoksinee dippiloomaasiidhaan
jecha dippiloomaasiitiin dubbicha kabnee eeguu haasofnu afaan kiristinnaa kanaan afaan macaafa qulqulluu kanaan afaan waldaa kiristaanaatiin liidarshiipii waldaa kiristaanaatiin ma afaan isaatiin dubbanna keessa isaa garuu sana miti sana miti sana miti mucaan kun akkasidha gurbaan nangafti kun akkasidha isa sana of dura buusee udurubaa waan hojjechuun isarra jiru hojjeta namoonni akkasii waldaa keessatti baay'ee dadhabsiisodha ofii asiin baani gara fuula duraan jiran ofii gara fuula duraan jiran ofii duruba dhokatanii jiru nama gara biraatti balleessaa nama gara biraatti yakka nama gara biraatti geessu inni hirmaate dhaqaa dubbisaa kutaa sana 15 16 dubbisaa 14 11 12 13 14 akka achirra lakkoofsan irra dubbisaa Lukaas boqonnaa 15 inni hirmaate achuma jira mana abbaasaa keessa jira garuu kaazinaa qobaatti qaba garaan keenya waldaa kiristaanaa keessa jira garuu garaan kan keenyadha malee Kiristoos miti iddoo baay'eetti ufuma keenyaa obbushanna malee hafuura qulqulluutu nu bushamiti hafuura qulqulluu nu geggeessa miti ufuma keenyaan of geggeessina ufuma keenyaan of baafnaaf gashina jirra garuu manicha keessa jirra agartanii amma amala akkasii kana kan qabnu har'a baay'eedha amala akkasii kana kan qabnu kuni baay'ee dhukkuba guddaadha ammucaa sanaa wayya ammucaa isa quxisuu sanaa wayya mucaan sun ofiishaalii godhe konfeeshinii isaa qalbii jijjiirrannu isaa ofiishaalii godhe badiisa isaa akka ofiishaalii godhe deebi'uu isaa ofiishaalii godhe maqaa namaa dha'u kana hin barbaanne sirratti dhiyoo kana obboleettiin tokko abalufaa wajjinan kana godhaa ture ciisaan ture akkas godhaan ture ejjan kun baay'ee nama ofiishaal bakka ofiishaal goote sammuun ishees fayyuudhaaf hawaasi sunis fayyuudhaaf dhugaa wangeelaa kunis uummata biratti dhugaa ta'uudhaaf ofiishaal goote har'a gadi qabanii waan isaan godhanii nagarra namoonni gadi qabnee waan barbaanne goona garummaa as baanee akka adurreen aannan dhuddee axaattutti ofirraa wantoo goonee nama fayyaa taane immoo hawaasa kana dura dhaabannaa even leadershipii waldaa keessas jirra irras jirra geggeessinas dubbiin kun gaariin ta'u ammaan sadaffaan gurbaan kun akka bade kan isinitti agarsiisu gaafa mucaan kun deebi'ee dhufee qalbii jijjiirrate abbaan gammadee wayyaarraa baasee kopheerraa baasee qubeelaa harkatti godhee fi jijjiiree nyaata gaafa dhiyeessuuf hin gadde baay'ee gadde hin dallani ganuma natti adeedhe barbaadoodhe kun amala warra fariisotaati amma maal jedhu isaanii guyyaa sanbataa attamitti nama fayyistaadhu akkamitti nama fayyistaati guyyaa sanbataadhu attamitti seexana nama keessaa baafta attamitti dhukkubsattoota fayyistaadhu amma Yesuus Kiristoos yaada isaanii kanaaf gaafa deebisu horiin keessa namatu sanbata bo'aa buutee dhattanii hin baastanii jedhe horiin keessa namatu bo'aa buutee dhattanii hin baastanii jedhe of tuuloo jechuun akkasidha agartanii amma waan waaqayyoof inaafan fakkaatu namoota tokko tokko waa'ee waldaadhaaf seera waldaadhaaf barsiisa waldaaf inaafan fakkaatu achi keessa garuu hin jiranii yeroo namni fayyu hin gammadan yeroo namni hidhaa seexanaarraa hiikamu hin gammadan yeroo namni gaddarraa fayyu hin gammadan agartanii amma kana jechuudha eenyu badi gaafa nam tokko qalbii jijjiirratu du'a jalaa firdii bara baraa jalaa hojii seexanaa keessaa ba'u mootummaa waaqayyoo irratti gammachuu guddaa ta'edha. Egaa gurbaan kun hin gammanne jechuudha. Eewu badeedha gaafa Yesuus Kiristoos. Eewu qaraxxuun eenyudha? Isin warra barcuma irra jirtan barcuma Musee irra warra teessan. Gaa'onii keessan godaan keessanii areeda keessan dheeressitanii warra karaa irratti eessatti mana namaatti kadhannaadhaan maal jettanii of agarsiiftan eewu badeedha. Gurbaasa qaraxaa kanatu bade moo suntu bade? Badan hunduma bade. Hunduma bade. Yohaannis boqonnaa 10
كل الله مرتي يوحنس بقولنا كل سديت الرتي دوبرتي سنة قبني في دني دفن وان دوبرتي سنو جت سريت أنجن يسوس قالوا أما نمني سن كيسا كلنا ركوتوه أقال أنتم ما أبدي ما يادي كيسا كان في الدم مرتوس لا تشوف بربادة سنة مدي do it اسلم تقول أمي ورد شبون كابني باني سكان سيري موسى أكاسيرا سري دا إلما واقعيو أقال ربيع جيسس متكايو كناسين كابوج وجي كناسين كابو يسوس يروسن استانا ورد أقال ربيع جيسس نسانو مدا قول أكو مسنا أكو سيرا موسى تكستن سنتي اسلم تراود أمي ورد شبون الجننان باني بدني دا إيه وبديجا عمل اللبان جرّا برسيسان جرّا فارفتان جرّا جيسا ولدا جرّا إيه وبام بدي مي أبوم تبدي فبرباد مال أكم بدي فكان جرّا على بيكا وفيكو بيكا فنو كريستوس جلا أكم بدي فكان فنو كريستوس جلا جرّا على بيكا أيانا كريستوس كيسا أكم بدي فكان كيس جرّا على بيكا بيكامن سري متن بيكامن إيه وبدي ميرت يادا وفقافتا إيه نيو بدي سببا برچو مرتي سني والداغي جيستني فين بني چون دندي سجرتو عن برچو مرتي لما كل ما كيس جرا سيرا سارا وتاجر جرني فكر سان بو إسينو إدي إسينو أواش فكاتو دين bakkeen keessanii gaariidha keessa keessan garuu du'aadhattiin jedhe Maatiyos 23 irra dhaqaa dubbisaa eenyu abbaan badi kun ijoollee kana warra raajii dubbatan kana warra reefuu ka'an kana qulleessine si abaayee ammeessina miti eenyu abbaan balleessaa qabu ofaa gaafannu fayyaa ta'a ilaalaa dhaggeeffadhaa فيديو كوكنا لوبا بيكم أصور راجل أقلا يوتيوب كوكنا ولا غرغر ولا دقر رجوكو تاما فيور سيتو كوتو تقات ملي سبسكرايبين أمبر باتي سؤال تايرا كنافود والتجاجلون كي نغاري رسلس التجاجلات جوكو فياتا